qabu bar wallaahi. Niitoorkiin Itoophiyaa ija hin qabu. Haftaami illee hin Lakki qabaata nama natti niitoorkiin. dawwalaa jira. Nama natti dawwalaa Ishi jira. fidhe. Nama Ishi natti dawwalaa beebii. jira. Kanaaf ati Dhagahi waa filadhu isheen wal. naan jette. Dhagahi amma qoy asli wajjin mari'ataa jirra. Anaan akka naan jettee siyaasaan barbaada naan jette. Ila dhaggeeffadhu qubna garan sitti himaa jira laan. Dhagahi ila akka gaariitti namatti himin immoo haasaa kana dooktarii faan duwwaa beeka. Anaaf asli qofa beeka waan kana. Siyaasan banadhaa naan jennaan ati yoo barbaadde siyaasni birrii barbaada. Birriin immoo nurka jira waan yaaddeenii. Kottu siyaasa mataa keetii waan barbaadde keessa seenuu dandeessaa. Maqaa paartii banadhu kottu biyyattii ittoo barbaadde. An pirezidaantiin ta'a ati immoo queenii koo taataa naa wajjin jirtaan jedheen. Bakka siyaasan jaalladhe jennaan amma amma garuu dooktarii wajjin haasofne lakkii siyaasas hin Siyaasa barbaadu keessatti an akkam biizinasi siyaasa keessatti akkam bosona seennee loluu moo achuma arat kiiloo keessa teennee Lakki achi lakki lakki onneetti? seeraan no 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 arat kiiloodha malee siyaasaan arat kiiloo bosonaa maal goona Aasan arat kiiloo jennaan jirra rakkoon amma. qaba nama bosona seenuu hin fedhu allaqal takka ilmoo takka dhaluu hin fedhaani. Oma fedhellee yoo dhabe Lakki jechuudha. lakki lakki. Ishee maakiin isin barbaaddu isheen amma queenii taate jechuudha gaafa anaa wajjin walitti heerumtu. Jechuun isheen maqaan ishee Rakkoo qabu maal dhiisan ka jedhama maakii prince. dhiisa kan irraa si fudhadhu abdii qaba. Atummaan bichaan onnee kan kee keessa na seensifnaa waan maakii na dhiisi. Ammatti meeqaffaa dabarraa koo meeqaffaa taatan achi? Mansuuri koo jaalalli jireenyaan akka ama jarattiin jettu fiqir ka'allee kasamaay mangadaallee jedhan. Mee immoo maakii na waami asli maaloo maakii na waami. Maakii na waami bakka nan dadhabe bakka haasaan Ati maal kun maakii haasa'u maakii qabu. jette sidhaan maal naa wajji haasa'uu hin dandeettu? Me do you not understand? Qoy ishi kan raachuu natti himi. Raachuu wajjin maaliif haasofta? Jedhe bar arraachuu jechuudha raachuu. Yoo daqiiqaa takkaaf aniif inni jaalalaa miti waan takka walirraa qabaanne rabbi takaleessa nyaadhe nan deebisin. Silkii raachuu qabdu ati. Wallaan qabu silkii raachuu. Maal sitti ta'u akkanatti? Maakii wajjin wal dhabneerra. Hojii dhagaa hojii. Maakii wajjin wal dhabnee haadha faatee fuuchuufanii naan jedhe. Qoy asli wajjin mari'anna waan kanaa Ansi jedhe. jammirri ansi jammir dhiira mana tokko fiigee mana kiyya seene mana kiyya balbala jalaan bana. Bakka takka fiigee mana seene jechuudha. Karoora kiyya jechuudha kun. Kastaanaan egaa mee mari'anna gaa mee dooktarii wajjin haasofnaa. Mubaarak immoo jaarsummaa anatu dhaqaa jechaa jira gaa hin beeku. Laa laa Eenyu Mubaarak akka hin ta'u. galchin Mubaarak Asli hin immoo galchin Mubaarak. Mubaarak hin galchin Mubaarak Mubaarak haadha Mubaarak hin faatee Ana kan jaarsummaa barbaada. dhaqu naan Saniif jedhe. akkas jedha Mubaarak. Allah jaarsummaan nan dhaqaa maatii isheen beekaa waan hunda anatu beekaa naan jedhee dubbannee mari'annee finnee moo? Haadha faatee Mubaarak nama Mubaarak hin barbaada. sobu nama guddaa. Citii baata. Ila Mubaaraki ta'u ofiitiif iyyuu sa'a 24 amma kaleessa bultiin na diiggamte jedhe haa Oromoon deemi mana haadha faaxeetti gali jedhanii fi manni na diiggamee jira jedhee ol bahee himate. Argitee? Oromoon deemi mana haadha faaxeetti gali akka jedhaniin fedha. An garuu iyyuu Xoornatii keessa kan abadan jira jechuudha. Kunoo kilaasiin takka duwwaa jirti. Kilaasiin takka duwwaa jirti asi galchuu hin danda'a jechuudha haga danda'u qaxaamni jedha. Dubbatu hin feene. Baby, are you stand me? I understand me? I don't understand. Tell me, please. Babe, Neetworkiin si mana qaqqabaa ta'in kun si dhageessisaan jiru moo akkam? Neetworkiin si qaqqabaa jira. WiFiin si jala daataan si jala dhume. Kan kooti? Kiyya moo? Haadha faatee illee qaqqabaa. Kiyya bareeda jiraayyuu WiFi nama. Good connection naan Haadha jedha. faate Rafa isaa isa na dhageessa qabaa jiru. taanaani. Haadha faate na dhageessa. Ijoollee ta'e tap tap godhame. Na dhagahaa jirtaa? Yaa. Ishi Dooktar Asliin kan naan jedhe inni dooktora nama Chaayinaatti baratee dhufeedha. Nama mataa qabudha. Nama waggaa 7 yuunivarsiitii cabsee baheedha. Waan inni jedhu immoo dhagahuun qaba. Mubaaraki rakkoon qabu ana jaarsummaa sii dhaqaa naan jedhee akkas godha taanaan anaaf inni rakkoon qabu. Hin haasofna isa kophaatti haasofna. Kun hin jirti taanaan kan raachoo fixneerra. Garuu kun sirrii miti dhugaa. Dhugaa haasoof taanaan sirrii Amma miti. sun Jaarsummaan amma yooma dhaqaa naan onnee tiyya jedhee keessaa si baase jannata rabbi anama yooma onnee tiyya keessaa si baase maal maal just jechuun lakki lakki hin baasin. Tokkoffaa Achuma gaa'e maaliif baasa? You you're not have confidence. Me, I like confidence. You're not have confidence. An amma uummata kanarraa kophatti baasee sitti haasayaa jira. Maaliifuu uummanni kun irra caalaan isaa Ingiliffaan beeku waan ta'eef. You're not have confidence. Third one, third one, you're not like Ingiliffaan natti baby. himi, uummanni kun afaan Ingiliffaan dhaga'u. Yeah, Uummanni you're kun not Ingiliffaan like dhaga'u. baby. Ati natti himi Ingiliffaan. Me every day I like baby, baby, baby. I like this. You're not no, you're not like this one. Okay? Why I don't you like to call me me in the baby. you understand me? You're not understand my only. Okay? What do you mean only? I don't understand. What do you mean? Onne ማለት onne je onne maal jedha, heart, heart. Ayyarti. Heart. Onneen heartiidha. Ayi kunoo dhagahi, namni keenya immoo laala heartii isin jedhaa jira Ingiliffaa. Eessatti baratte qoy? Dooktar Asliin sitti kolfa laal taa'e. Inni agatti tanaayyuu jaalala Ingiliffaan himadhu miti, dhibee kan kee Ingiliffaan himadhu osoo jedhani dhibamaa tokkicha afaan Ingiliffaatiin yaaluu hin danda'u inni. Dhibamaa tokkicha afaan Ingiliffaatiin yaaluu hin danda'u. Ana gatti tana barsiisi Dooktarii malee. Chaayinaatti barate, dooktarii Chaayinaatti barate akka jechuun kun kabaja miti. Asli caldittee dhaga'uu hin qabdu kana. Abbaa manaa kee biratti doktora irraa kabajan fuudhin, jaalala keessummaan kabaju siin jedha. Haadha faate. Haa. Baby. Kaleessallee kaleessallee asliin maal naan jedhee, qoyi mari'achuu qabna naan jedhe. Ani hin beeku laan, ani waan hin dhaga'e hin beeku. And but this is not food. This is not food. This is me and the you my life. Why you change I have to check. my I life? have Why to check you, everything. why you change? I have to check. Yeah, why you change my life? This is me and you my life, life, not the, not nama bira life. What me and you life? Why you change life? Why you change love? I have to check. I have to Lobby, ask just Dr. me Asli. and the you. Lobby, just me and the you. Not another Dhugaa one. godhattee, isa dhugaa godhattee intalomaa inni kottu Laa barbaadde. sana godhadhee, sana godhadhee, dhugaa godhattee. Biyyicha dhiisii kottu, kottu maqaa biyyicha dhiisiiti. Kaanaadaan sitti si ergaa. Haadha baate. Kaanaadaatti si ergaa, kottu. Kanaaf jammirri durumaa jechuudha. Eshi Durumaa afaan Oromootiin haasofteetta. Mee afaan Amaaraatiin onnee jaalala kee diyaaspooraa naaf takka ibsi. Afaan Amaaraatiin naa ibsinii jaalala kee. Afaan Oromoo Onneen diyaaspooraatiif onneen haftaamiidhaan hin amanamtu durumaayyuu. Durumaa onneen diyaaspooraatiif fi onneen haftaamiin amanamtu. No, mee afaan afaanummaa Onneen diyaaspooraatiif fi onneen haftaamiidhaan hin amanamtu. Natti afaan Amaaraatiin jaalala kee naa qabdu natti. Mansuur, boru malee, boru malee iftaan geemii qaba rabbeedha. Amma Amaariffaa yoo himadhe TikTokiin kiyya edha nan bulu, na dhiisi rabbeedha. Boru malee iftaan geemii qaba. Geemii qabdaa? Wallaahi si jala yaadee dhufte na fakkaata, haataa kun qubee caccabaa kana jedhu kana barreessan. Natti ni qoy maali? Akkamiin asirraa akkamiin kenna boru, amma sii kennuu nan danda'a asii. Baay'een qabaam. Doolaara 10,000 oltu jira akkaawuntii koo keessa, garuu akkaataa itti kennan hin beeku. Leenca darbii rabbi takka leenca darbii ta'e Mansuurat. Kennee hin beeku, taa'am tokko nama. Taa'amuni tokko namaa kennee hin beeku. Kissing na godhame, kissing ta kissing sanna, kissing, kissing beekta, kissing, kiss me. Auzubillah, auzubillah istaan rajim. Auzubillah istaan rajim. Ashaan kun abaaboodhaan jedhe bar, kennaa kennaa takkatu jira. Ooy, akkasitti taa'e, anas si dhungataa, taa'e akkasitti, qara yoo taa'e akkasitti. Anas si dhungataa, qoy, wait. Maal jechuun? Mee dhungadhaan hime. Oi, oi. Namni bakka hin kennineef. Dhungadhaa jechuun qaamaanii miti bar, Mansuur. Qaamaanii miti bar, qaamaan wal bira dhufuu miti bar. No, sanni kaa malee wal bira hin geennu, akkasuma na eegi ishee bareedaa koo, qoy. I kiss you the one minute. Maal gadi bu'uu gidaarti, qoy. Qabi, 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 ee ee, kun akkas ee. Ay, ijoollee zamanaa. Ay, ijoollee zamanaa. Akkana akkana akkanaan kunoo nama dhungataa wal taati. An akkamiin Hin ta'u godhe beektaa doktara. Wallaahi hin beektaa, maashaallah. Wallaahi Mansuur bar waan rabbii qooma hunda rabbii wal qixxeessee sii kenne bar, wallaahi ni beektaa akkam. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Maal Dhugaa hin dandeessu. Akkanaan namni akkanaan wal dhungataa oole jedhu. Maal Onachi ichilaalle hin dandeessu. Inni amma itti naa kennite kun meeqa? Birrii meeqa qoyi? $150. 150? No way. Ee bar 150. 200 sii kenne bar, 200 sii kenne, $200, 200 sii kenne, anama kan sii kenne 200 sii kenne, 150 si bira dhufaa jechuudha. Jechuun 200 walumaa 150 kan si bira gahu. Birrii 5,000, 7,000 moo? No way. Sobinnis. Mansuuriyyee atamamee borumaan naa kennu qophoofte geemii irratti. Asliin leenca sii kenna kunoo. An leenca aslii maal itti godhadhan? Leenca aslii, asliin akka an kan kee fedha, kan kee. Eenyu wajjin geemii taphattaa? Thank you very much. An geemii wanna hojjetamu profile kiyya argaa hin jirtu maa. Ati garuu maal naa kennuuf qophoofte jemmee dhugaa, really. Not fair. Dooktar Asli kunoo lakkoofte bakka antalli. Nu jaalala walii kennina malee horii walii kennina. Kanaan No, geemiin geemiidha. No, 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 no. Geemii love not change by game, okay? Geemiidhaa fi wannoo wanni wal jijjiiru tokko wal jala wanna yeroo tokko hin jiru. Jaalalli jaalala iddoo kophaa teetteef, iddoo kophaa kenneerra jaalala. Teessoo kabajaa kenneefi. Moraalii kee eeguu qaba boru. Boru moraalii kee eeguu qaba. Raachuruu bar Finfinne irraa saambusaa nyaataa leenca kenne gaafa makii hoggaa kana. Ukko ana malaal makiin gaafa taphatu raachuun leenca darbe. Ati hoo maal darbitaa jechuun mooraalii kiyyaaf. Eeba asli natti hin ta'a, akkamiin akka kennamu. Respectiidhaaf malee onneen tantee, onneen tantee ta jaalalaa ta biintitee seente akkasuma jirti, asuma keessa jirta. Leencaanii miti ka Jaalalli koo mee natti agarsiisi, iddoo kam jira jaalalli koo? Leencaanii miti, ilmoon leencaa as keessaa si baasuu hin dandeessu, maal taate? Mee natti iddoo kam jira jaalalli? Jaalalli iddoo kam jira? Akka as keessa hammam hammamtu jira? Hammamtu jira percentiidhaan moo himee percentiidhaan jaalalli dhugaa percentiidhaan ni himama. As bira miti lapheen kee kana keessa hammam? Yaa jaalalli dhugaa garuu percentii. Ani loobii qabadhee jira asirraa waan ofii koo. Anaarraa jaalalli na qabe jedha. An diyaaspooraan rabbi jedha onneen arrarraasin ana dhiisaame asiin duraatu na gaya. Ka duraatu osoo bakkaan nan gahin karaan na gattan. Akkasii baby. Understand me now? I don't understand, really, I don't understand. You tell me. Wallaahi Mansuur, onnee tiyya keessaa yoo si baase akka hin deebine si baasaa beekti. Akka hin as hin deebinetti jechuudha. No, don't do that. Don't do that. Akka ati deebitee seenuu hin dandeenye si baasa. Akkasummaan godhin kun immoo sirrii miti. Ansi jaamir asliin bultii kiyya diiguu malee Haadha takka baatee ni ijaareen. jaalata akkam. Don't do that siin jedhe bara, akkas hin godhin siin jedhe. Don't do that jechuun osoo hin taane do inside, okay? You bar amma rakkoon isaa maal inni? Natti illee as siquun fedhu, narraa illee achi siquun fedhu. Do thatti maalitti godha Ingiliffii osoo kan waa godhuuti kan warra diyaasporaa kun waa nu godhan. ይቅርታ። አይ sorry፣ እሷን ነው የጠራሁት። አይ sorry.